Girrisaan kana. Girrisaan dhiira. Girrisaan jabaadha. Dammaqii girrisaa. Girrisaan abbaa fedhe jaala. Girrisaan ወንድ ነው። Girrisaa ከማንም ይበልጣል። Sirrii. እንዴ maal taatan kana fudhadhaa. We will support him. Ni deeggarraa jechuudha. Girrisaan sammuu qaba. Girrisaan waan isaa beeka. Girrisaan Oromummaa isatti boona. Girrisaan eenyummaa isatti boona. Sirrii. Girrisaan waan isaa qaba. Girrisaan biyya isarratti falmate. Girrisaan lafa isarratti falmate. Girrisaan jabaadha. Girrisaan abbaa fedhe caala. Girrisnee kunoo asiin geenyee jira mootummaa. We will support him. Ni deeggarraa jechuudha. Akka qabnee jechuun qastii akka qabneeti asiin geenyee jira. We will support him. Ni deeggarraa Nu jechuudha. biratti hattuu akka taatan ni beekna. Garuu addunyaan hattuummina keessanii fi akka hantuutatti gisee akka seentan qabgootee akkatti isin qabdedha. Akkatti qabameeti taa'aa jira kunuudhaan. Numaatu baandiraa gubne, alaabaa Ameerikaa gubnettanii fidan, dubbii fitti fidna. Wayinan jee isaa jee. Warra addaa hojii. Wayin kijibe. Ameerikatti rasaasa Miilli dhawnettanii kun keenyuti, boorciin tun teenyuti, gurri kun keenyuti, harki kun keenyuti. Si si si. Nummaan ija keessan ilaalaati daawwadhaa. Kunooti. Badhaadhinni gatatoo fida. Badhaadhinni obbolummaa camsa. Kana beekuu barbaachisaa jechuudha. Yaa doktor, dubbii kanatu nu hadha gale kunoo. Dubbiin tun kijiba. Akkamitti? Walitti hodhamte. Lakki gaa doktor, maal jechuudha? Akkamitti walitti hodhina jechuudha? Hin fudhatamu. Akkamitti akkana taate? Nu hin beeknu akkamitti akkana akka taate, yaa doktor. Garuu doktor, kunoo ragaa viidiyoodhaan argaa jirta, maa akkatta? Doktor, sumatu jedheemi. Bakka jedhe. Egaa akkana jedhu doktor, hin sodaatini. Maal taate? Maal taate ati? Ani maaliin ta'e? Garuu doktor, bishaan sirriitti dhugi kaa. Bishaan hin jiru. Hai, bakka hundatti bishaan galchinee, magaalota Oromiyaa hundatti bishaan galchinee kan jettanii, bakkummaan bishaan hin galin eessa? Awwataa fudhummaa magaalaa Awwataa. Gaafa qorannaaf achi jirru, gaafa achitti uummataa wajjin mari'annu, uummanni nutti booyaa ture. Maaliif? Bishaan hin qabnuu jee uummanni magaalaa Awwataa. Duuba uummanni maal dhugaa ture? Bishaan fincaan harree fakkaatu dhugaa ture uummanni. Duuba maal jechuudha kun amma? Badhaadhina jechuun kana. Badhaadhina jechuun kun hiikkaan isaa maal, doktor? That is the prosperity. Pros. Yes or no question. Ati OPDO bakka buutu moo amma Oromoo bakka buutu? Maal jechuudha kun? Kan lamaan keessa fila, paartii filosoofii isaa gargara kiree fudhatte himtatallee Maal jechuudha? Jechuun Fakkeenyaaf, no, fakkeenyaaf akkamitti exclusive ta'a? Reefu amma akka jettetti paartii sana akka paartiitti waan keessan qopheeffatanii uummata gurgurtan. Bakka bu'ummaa jechuun maal jechuudha, isiin adeemsite? Bakka bu'ummaa jechuun nama uummati filate bakka ofii buufati. Isaan ammoo uummati san hin filanne. Jechuun ODP bakka buutama Oromoo maal gaafattare kan? Jechuun kiyyini kan keessaa ta'an. Maal jechuudha? Gize hedduu asirratti follow up questionii dhibii waan qabu. Fakkeenyaaf, asini yoo dhimmi wanni dhimma Oromoo, uummata Oromoo ilaallata, gize ati react gootu kan comment gootu dhaga'ee hin beeku. Maal jechuudha? Jechuun kiyyin fakkeenya gizee Oromoo keessa, lafa Oromoo keessatti namni du'ee waa miidhamanii waa ta'anii, aggressively gizee ati qortee barreessitee waan kan mormit fan argine. Maal jechuudha kun?